Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan boleh wan keenya fayya keessanii nageenye keessan badhaadhaa. Ooduu haarawa tokko isinii qabattee dhufe warroonni na hordoftan akkasumas hawaasni keenya idil addunyaatitti argamtan. San biraan dabree ammoo odeeffannoo tokko ka biidiyaan biyyattii biyya Jarman gabaase tokko hawaasa keenya baqattoota keenya ka biyya Jarmanii keessa jiraniif akka hubannoo kiyyaatitti waan dhagaye tokko isiniif himuu barbaada. Isa kanarratti hundi keessanuyyuu sirriitti waan kana jala buutanii asumaanuu akka hordoftanii fi namoota nu caalatti afaan kana sa'uu danda'anii fi afaan kana dubbachuu danda'an hubattanii waan kana akka adda baafattan asumaan ergaa isiniiti. Dhimmichi garuu kan ilaallatu baqattoota biyya Jarmaniiti. Baqattoonni biyya Jarmanii mootummaan Jarmanii seera haarawa baasee jira. Seerri haarawa baa'e kuni waa'ee baqattoota biyya Jarmanii keessa jiraataniiti. Baqattoota biyya Jarmanii keessa jiraatan ogguu jedhamu uummata keenya qofaa miti, uummata Itoophiyaa qofaa miti. Walumaa galatti baqattoota biyyoota garaagaraa irraa dhufanii as keessa jiraatan. Fakkeenyaaf baqattoota jechuun beektanii biyya hedduu irraa dhufaa, biyyoota Arabaa, biyyoota Afrikaa, kallattii hedduun as keessa dhufan. Isaan kanaaf jecha amma seerri bahee jira. Seerri bahee kuni akkuma beekamu warra waggaa shan biyya kana keessa jiraate akkasuma ijoollee keenya baqattoota Itoophiyaa warra bara 2017 dura biyya kana dhuftan akkasuma gara biyyaa deebi'uu akka hin dandeenye kunis seera biyyattiitiin murtaa'ee jira. Inni gammachiisaan sirriitti namatti tolu guyyaa kaleessaa ganama tapha jalqabaa tokko laalee naakiristii oduu dhageeffadhee ture. Oduu san keessatti baqattoota biyya Jarmanii keessa jiraniif warra waggaa shan biyya kana keessa jiraateef akkasuma daa'imni isaa biyya kana keessa dhalatteef mootummaan Jarmanii waraqaa jarmanaawii otomaatikii jechuudha akka kennamuuf murteessee jira jechuudha. Kuni oduu gammachiisaadha. Baga gammaddanii, baga gammannee isiniin jechuu barbaada. Namni waggaa shan biyya Jarman keessa jiraatte akkasuma daa'imni kee biyya Jarmanii keessa dhalate daa'ima keetiif otomaatikiin waraqaan jarmanaawiin akka kennamuuf mootummaan biyyattii murteessee jira. Miidiyaan biyyattis gabaasee jira jechuudha. Isa kana keessatti fakkeenyaaf rakkoon tokko tokko jiraachuu mala. Namoonni duldungii qabanii jiranii akkasuma namoonni waraqaa waggaa tokkoo qabanii jiranii namoonni waraqaa waggaa sadii qabanii jiran alakkaatti warra jiru alakkaantii warra ta'e warra dhimmi isaa lallamee fi waraqaa biyya kanaa argattan suni isin baxaamitti itti lanyaadha. Sababiin isaa isin har'a carraan isin qabdan ijoollee keessaniif lammummaan waraqaan sitseeniin doochii kennamuudha. Kuni oduu gammachiisaadha. Bakka gammaddanii kanarra namoota nu caalaa afaan beekan dubbisaa addaan baafadhaa. Oduu gammachiisaadha. Baga gammaddanii waraqaa otomaatikii ijoollee keessaniif akka kennamu murtaa'ee jira. Mabruuk isiniin jenna. Assalaamu alaikum.